Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan tiyya, akkami nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Viidiyoo kana like, share godhame inshaallah. Walaloo yaala waa'ee ijoollee mana hidhaa akkasitti walaloon: yaa warra gargaarsaaf yoo yaaman hin hafne, yaa warra rakkannu ijji isaanii hin rafne, rakkoon rakkoo taatee qaama keessan diraan hin jiraas hin jedhu, anuu maalan jira? Yaada keessaniin qabamnee nurraan dhiitu aduun, garaa nu madeesse yeroo hunda oduun. Hojjettanii jijjiiramuuf qe'ee teessan dhiiftanii, mana hidhaa keessa ciiftanii, mana hidhaa keessa rakkinaan ciiftanii. Gara jabina akkasii namatti ulfaataa. Biyyi kun lammii ofii maaf akkas tuffataa? Waa'ee lammii ishee maaliif yaaduu dhabdi? Furmaata fiduu dhiiftee hogguu maaliif sobdii? Abdii irraa dhabne. Biyya keenya kana furmaata hin qabdu, hoggaayyuu dukkana. Yaa ummata keenya, isin hin dagannu, Rabbiin malee homaa nama hin abdannu jedha walaloon kiyya. Yoo isinitti tole like, share, subscribe godhaa. Rabbiin ijoollee keenyallee, ummata keenya akkana rakkataa jiran, Rabbiin isaanii haa birmatu. Wallaahi, namni sammuu akka namaatiin yaadu, namni isaanii yaadne hin jiru. Obboleessi fi achi keessa jiraatu dhabus qaama keenya, dhiiga keenya.